Jeneraalli waraanaa Iraan ajjeefame. Turkiin waraana eegaluuf Israa'el muddama keessa jirti. Suursaga kana koppii liinkii godhuun nu hordofaa. Ameerikaa guddoo fi Israa'el Iraan injifachuuf kurdoonni waraana lafaatiin akka isaan gargaaraniif afeeran. Turkii yoo kurdoonni waraana kana irratti hirmaatan anis kallattiin waraana kana seena jette. Itti dabaluun waan Siiriyaa keessatti goone ammaas godhuuf jiraanna jette Turkiin. Haleellaa halkan edaa Iraan Israa'el irratti raawwatte eega waraanni kun eegalame ta'akkaan guddooti jechuudhaan chaanaalli Israa'el 14 gabaase. Kanumaan wal qabatee gareen Huusii Yaman arbaa yookaan roobii galgala garee Lubnaan Hizbullaa wajjin kibba Israa'el irratti misaa'ila pilaastikii darbuu ibsite. Iraan gama isiitiin halkan edaa misaa'ila amma dura hin fayyadamin hypersonic Israa'el irratti roobsuu himte. Saarukni kun haalaan kan saffisuu fi raadaara jalaa illee miliqee dabruu kan danda'u akka ta'e ibsan. Haleellaa edaatiin Israa'el keessatti namni 29 du'uutu himama. Haleellaan guddoon Iraan eda Israa'el haleelte tun eega dheengaddaa Ameerikaa fi Israa'el bakka oomisha misaa'ilaa Iraan kan Isfahaan jiru guban booda. Haleellaa kana keessatti jeneraalli waraanaa Iraan Jamshid Ishaaq ajjeefamuun himame. Oduu ganama kana baateen Iraan bakka oomisha keenyaa Ameerikaa fi Israa'el inuma gahuu hin dandeenye jette. Gama biraatiin Iraan guyyaa kalee misaa'ila 5 United Arab Emirates irratti darbitee jirti. Ministeerri waraanaa Iraan Majid Ibn al-Raza United Arab Emirates Ameerikaa wajjin lola kana seenuuf deemti jedhe. Nuti garuu biyyi tun lola kana seenuu irraa akka dhaabbattu gaafanna. Yoo diddee lola kana seente Iraan biyya United Arab Emirates jaamtu balleessuuf jiraatti jechuun ibse. Addunyaan muddamtee jirti. Qaala'insi jireenyaa dabaluu jira. Saniifuu waraana kana dhaabuu qabna. Iraan yoon wajjin mari'achuuf qophii hin taanes Ameerikaan waraana isii guututti baaftee gama biyyaa deebifti jechuun Tiraamp dubbate. Imbaasiin Iraan Afrikaa kibbaatti jiru suuraa kana ergaa mismaara sanduuqa du'a ofii isaanii irratti rukutaa jiru jiru wajjin akkaawuntii X isaa irratti maxxansee jira. Gama biraatiin Switzerland waraana Ameerikaa Israa'el Iraan waliin itti jirtu keessatti gar-tokkollee akka hin deeggarre ibsuun qilleensa isiitirraan gara Iraanitti balali'uuf gaafii Ameerikaan dhiyeessiteef hayyama kennuu diddee jirti jechuudhaan dhaabbanni oduu Switzerland SDN gabaasee jira. Oduu walfakkaatuun Itilii, Ispaayinii fi biyyoonni Awurooppaa hundi Ameerikaa wajjin lola kana akka hin seennee fi Ameerikaan qilleensa isaanii fayyadamtee Iraan akka hin dhoyne ibsan. Ameerikaan lola kana akkuma eegaltetti haa fixattu jechuun afaan qabatan. United Kingdom akkaataa xurreen baharaa Hormuz itti banamu irratti marii biyyoota 35 akka qopheessuuf deemtu beekamee jira. Biyyoonni 35 marii tanarratti qooda fudhatan ja'amanii eegaman warra gaaza uumamaa xurree baharaa Hormuz keessa qaxxaamursanii ja'amee jira. United Kingdom akka jettutti bakka bu'aan Iraan marii tana keessatti ni hirmaata. Addunyaan olaantummaa US moggatti dhiiftee ifii isiitiif fala biraa barbaaduu eegalte. United Kingdom xurreen baharaa Hormuz mariin malee lolaan hin banamtu jette. Kalee Tiraamp biyyoonni Hormuz fayyadaman ifiif dhufanii Hormuz haa bananii jechuu isaa isiniif himnee turre.
Akkuma Trump je biyyoonni addunyaa humni Ameerikaan Hormuz banuuf qabdu dadhabuu arkanii mariif wal yaaman. Addunyaan humnaan Iraan injifatanii Strait of Hormuz banuun akka hin danda'amne bartee xurree tana mariidhaan banuuf Iraanitti waywaachuutti jirti.